Raawwattee humna kee fixattee jirta yoo ta'e, baga gammadde. Dadhabbii guddaa asirratti dhagahamaa jira yoo ta'e, humna kee ittiin waa raawwattu, humna kee ittiin waa yaaddu, humna kee ittiin iddoo tokko ga'uu dandeessu fixattee xumurtee sirra jira yoo ta'e, baga gammadde. Waaqayyoo warra humna isaanii amanatan gargaara otoo hin taane, Waaqayyoo warra jabina Waaqayyootti amanan gargaara. Humna kee amanta yoo ta'e, jabina kee amanta yoo ta'e gargaaramaa hin jirtu yookiin gargaaramuudhaaf hin jirtu Waaqayyoo warra jabina Waaqayyootti amanan guddummaa Waaqayyootti warra amanan gargaara jechuudha. Kanaaf jabina kee dhiisii qabaachuu kee dhiisii gochuu kee danda'uu kee irraanfadhuutti akka humna hin qabne akka waa gochuu hin dandeenye garuu immoo jabaa isa ta'e Waaqayyootti akka amantu Waaqayyootti beeksisi. Kan kee isa ta'e jabina isa jettee adduu dhiisii of bira kaayee gati jechuudha. Museenii aan dubbachuu hin danda'u aan fiigootti humna ittiin dhaggeeffareen wanti dubbadhu hin qabu. Kanaafuu nama kan biraa ergee jedhee Waaqayyootti falme Waaqayyoo garuu ani isa jiruuf isa jiraatudha. Dhaqii ittis dubbadhus hin gargaaraas jedhe Waaqayyoon dhaga'ee Museenis hin deeme fareenottis hin dubbate hin gargaaramee jechuudha. Paawuloos al sadii olii dadhabbii kootti yookaan dhukkubbii kootti Waaqayyoo akka na fayyisuuf kadhadheeraa jedhe Waaqayyoo garuu ani ayyaanni koo dadhabaa keessaanii akeeka isaa irraa hubataa ittiin jedhee Paawuloos bara jireenya isaa hundumaatiyyuu humna Waaqayyootti ayyaana Waaqayyoottiif jabina Waaqayyootti amanee hojii isatti kenname hojjetee jiraatee darbee milkaa'ee jechuudha. Milkaa'u yoo barbaadde ayyaana Waaqayyoof jabina Waaqayyootti amani humna isa qabdu humna qaba jettee isa yaaddu garuu dhiisii gati irraanfadhu jabaan siin olii humna kan sirra qabu beekaan siin olii sirra caawaan hundumaa lafa hundumaa argamee hojii isaa hojjechuu kan danda'u Waaqayyo tokkicha qofaadha waan ta'eef dandeettiin ati ittiin biyya lafaa mo'achuu dandeessu humna Waaqayyoo qofaa yoo qabaatte ala jechuudha malee dandeettii keetiin mo'achuu dhiisuu dandeessa. Fiikeetti humna akka ati biyya lafaa mootuuf si gargaaru of biraa kan qabaanne garuummoo akka ati biyya lafaa mootuu fi kan si gargaaru Waaqayyoo isa ta'e tokkicha ilmasaa itti amanu keetiin biyya lafaa mootaa jechuudha. Inni tokkicha isa hundumaa gararraatti humna qabuu fi aboo qabu waan ta'eef jechuudha. Paawuloos yeroo dubbatu humni kiristoos ana bira akka buufatuuf fi dadhabaa tokko hundumaa irrayyuu caalchisee ittiin of nan jajaa jedha. Kanaan immoo nan jabaadhas jabinas nan argadhaa jedha. Humni Waaqayyoo akkasii bira buufatuu fi dadhabaa tokko kee amanii akka humna hin qabne amanii kanaanis of jaji. Kana gochuu keetiin fuula Waaqayyoo duratti hin jabaattaa. Humna sammuu namaa gararraa ta'e keessas hin jiraattaa jechuudha. Mo'achaan deddeebitaa jechuudha. Humni Waaqayyoo ayyaanni Waaqayyoo hunduma keenyaaf iyyuu haa baay'atu.